Ashama akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya harrii bitootessa digdama barri bara 2026 odeeffannoo kiyyaarraa dursuun yookaan hunduma dursuudhaan hordoftoonni amantaa musliimaa baga ayyaana soomaa hiikaa kan bara 2026 yookaan kan bara kanaatiin isin ga'e mubaarakechuu barbaada. Hordoftoonni amantaa musliimaa hundi guutuu addunyaarra jirtanii baga geessan isiniin jechuun barbaada. Odeeffannoo kiyya ittaanuun immoo dhimmoota adda addaa irratti odeeffannoo bal'aa qabnaarra humnoota finxaaleeyyii faanoo yookaan humnoonni finxaaleeyyii faanoo hedduun kabooji'amte jirti. Namuma dhiyeessii osoo dhiyeessanii fi dhiyeessiiwwan adda addaa osoo dhiyeessanii fi namoonni qabaman ni jiru. Poolisoonni Oromiyaa immoo kan waraana bilisummaa Oromootiin qabaman ni jiru. Darbee hoogganaan poolisii guddaa kan biltsiginnaa tokko qabameera. Kun dhiyeessii faanoof dhiyaataa ture qabamee akkamitti eessatti akka qabamee isiniifanii himaa yookaan odeeffannoo isaa guutuu isiniifan kennaa agaa dhumaatti nu wajjin taatanii isin hordofuu hin dagatinaa isiniin jenna. Isaan kun immoo waraana bilisummaa Oromootti yommuu makamanidha. Odeeffannoo isaanii isin kennu. Warri kun immoo faanoodha. Waa isaanii faanoo nama lamaa jiru. Odeeffannoowwan kanaa fi kanneen biroo guutummaa isaanii isin biraan nan gahaa babal'isee isin wajjin taatanii nu hordofuu. Kabajamtoota daawwattoota keenya egaa akkuma isiniin jedhe humnoonni finxaaleeyyii faanoo kun bakkoota adda addaatti haga ta'e haga danda'ame tarkaanfiin illee irratti fudhatamaa jira. Qabamaas kan jiran jiru. Garuu humnoota finxaaleeyyii faanoo kana eenyutu hangomsaa jira, eenyutu cimsaa jira ka jedhu jalqaba bal'inaan irraa haasa'uu barbaanna. Sanatti akkuma argitanii isaan kun lamaanii warra faanooti, miseensota faanooti. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa gara Bee Dongoroo kanatti kan isaan qabamanii bifa kanaan qotamanii jiru. Garri እንዲህ ገበዳ ማራ ይጫወቱበት ጎበዝ አረሻ አርገው ሰው ይስማው qoosaa mooxaa beektu miti mooxaatu jala galee warruma faanoo kanaan wal qabatee odeeffannoowwan babal'aa biraa qabnaa. Odeeffannoowwan kunneen fakkeenyaaf mee kana ilaala, suura kana ilaala. In argama suurota kana ilaala. Kun suurota kun yookaan suuronni kun akkuma argitan maddeen keenya irra odeeffannoo keessoodhaan argannedha. Ifin odeeffannoon kun miidiyaa hawaasaa irratti hin baane garuu waatu na ajaa'ibee jennaa isiniif qooduu dhufee kunneen akkuma argitan rasaasaa midhaan adda addaa yookaan immoo dhagaa adda addaa keessa taa'ee yommuu dabarfamaa jirudha. Kun eessatti garamitti dabarfama yoo jennee humnoota finxaaleeyyii faanootiif geeffamaa osoo jiruuti kan inni qabame. Humnoota warra finxaaleeyyii faanoo kanaaf immoo eenyu geessaa jira? Oromooti geessaa jira. Namuma Oromoo ta'etu geessaa fi jira jechuudha. Namuma Oromoo ta'e geessaa fi jiru kana owwaa qaban immoo duuba isaa kan jiru immoo miseensa raayyaa ittisa biyyaa koloneela tokko. Sana boodas yookaan sana duubas namoonni hedduu waan jiraniif namoonni hedduu hordofamaa jirantu jiru. Odeeffannoo isaa tokko tokkoon kaasuun hin barbaachisu asirratti. Egaa akkasittiin Oromoon keenya kan garaa ishee bitamtu, kan garaa ishee malee qoonqoo isheerraa malee arguu hin dandeenye, akkasittiin diina deeggartee diinaaf loojistikii taatee maallaqaan bitamanii dhiyeessii adda addaa fi yommuu isaan dhiyeessan baay'ee nama gaddisiisa. Waan kanaan wal qabatee mudannoowwan hedduu gurguddoo ta'antu jijjiira. Waan akkasii kanaa dhiyeessii adda addaa yommuu isaan hojjetan jechuudha.
kanumaan wal qabatee suura kanas ilaala. Suuraa kanas ilaala. Suuraan kun amma rasaasa saanduqa isaatiin kanatti taa'ee jira. Rasaasni kun harka faanoo gale. Akkamitti harka faanoo gala? Akkamitti harka faanoo gala? Jarri yoowwunni bakkaa bakkatti geejjibsiifamu yookaan immoo deemu odeeffannoo qabu, odeeffannoo argatan fayyadamanii konkolaachisaa fi hoogganaa qabatu. Konkolaachisaa fi hoogganaa maallaqaan qabu, odeeffannoo irraa fudhatu. Maallaqaan erga qabatanii booda hoogganaan konkolaachisaan bakka isaan barbaadan, akkaataa isaan barbaadan, yeroo isaan barbaadanitti bakka barbaadan akka isaan geessaniif, akka isaan dhaqqabsiisan taasisu. Booda yeroo barbaadanitti akka isaan barbaadanitti hoogganaa fi konkolaachisaan erga qabamanii booda bakka isaan barbaadan erga ga'anii fi booda maal godhuu isaanis hoogganaa isaa ta'uu konkolaachisaan akka nama qabameetti fakkeessanii jaraaf dabarsan kennu jechuudha. Jaraaf dabarsan kennu. Warra faanoo kanaaf dabarsanii kennaniitu waraanni miseensi jala jiru, miseensi waliin deemu, kaan lubbuu isaa dhabee, kaan immoo booji'amaa jechuudha. Akkasitti amma wanti wal xaxaan yookaan waliin aan hedduun jiru maali? Warri mataarra jiru shira. Xaxaa. Miseensi jala jiru kiyyoo warri gubbaa kaa'an kanatti dhaqee gala. Kiyyoo sanatti gaafa seenu lubbuu itti dhabaa. Kisaaraa hin jirre qaqqabsiisa. Wanta deemu akkasi. Kun hoogganaa Amaaraa fi Oromoo iyyuu qabachuu dandeenya. Tootaal jechuudha. Walumaa galatti. Akkasittiin warri finxaaleeyyii faanoo kun meeshaa meeqatamii meeshaalee gurguddaa raayyaan ittisa biyyaatti itti guuraa oolaa jechuudha. Hangar guuteerraati gara kiidhamuurraati raayyaan ittisa biyyaa meeshaa gurguddaa fudhatanii lola xiqqoo taasifameen yookaan immoo walitti dhukaasa xiqqoo taasifameen akka sabooji'amee fakkeessanii akka humnaan irraa fudhatamee fakkeessanii meeshaawwan gurguddaa dhaqatanii warra humnoota finxaaleeyyii kanaaf kennu jechuudha. Akkasittiin daddabarsuuf meeshaa gurguddaa, meeshaawwan barbaachisaa adda addaa, dhiyeessiiwwan adda addaa akkasittiin dhaqatanii kennuufi jechuudha. Haala akkasii keessa jirra. Haala akkasiitiin faannoon hidhattee akka isheen jabaattu taasifamaa jechuudha. Caasaa mootummaa, qaama mootummaatu warra finxaaleeyyii kana goobsee yookaan warra finxaaleeyyii kana ijaare gaafa jedhamu nama hedduuf hin galu yookaan nama hedduu hubatu, namni hedduu hubatu siin dhaga'u. Waanuma amma uummanni salphaatti gadi ba'ee ofirraa rukkutee itti dhukaasee ofirraa deebisuu danda'u. Akkas wayii fakkaata. Shirachi keessa jiru, waan achi keessa jiru hedduu dubbatamee dhumu. Hooggansi aanaa yookaan hooggansi godinaa hooggansi waan ta'ee mataarra kan jiru shira kana jira wajjin shira maallaqaan yookaan immoo jaruma warra ta'anii miseensi jala jirtu homaan beektu dhattee lubbuu ishee gabbarti. Dhatteetu meeshaa qabattee jirtu karaa salphaa ta'een itti kennu. Gurguramaniiru isaan. Jumlaan jalqaba gurguramuu sanaa booda meeshaa dhaqatanii kennu jechuudha. Meeshaa dhaqataniitu warra faanoo kanaaf kennu jechuudha. Akkasittiin faannoon ijaaramtee uummata keenya irratti guyyaa guyyaadhaan lola gurguddaa tarkaanfii gurguddaa fudhatti jechuudha. Kun egaa yoom akka dhaabbatu rabbuma beeka. Hooggantoota mootummaa gurguddaa keessa jira, caasaa mootummaa gurguddaa keessa jira. Loote galtu tokko miti. Amma gootummaa jechuun nama rakkisa. Haalli isaa haalli jiru hundumti isaa baay'ee
ulfaataadha. Uummanni haala ulfaataa keessa jira. Namoonni bakka hundumaa keessaa namoonni dhugaan deemuu barbaadan jiru. Kan nageenya uummataa kabachiisuu barbaadan jiru. Garuu hin danda'an. Hin danda'an. Hooggansiisaa waan hooggansii jedhee fudhatee deema. Akkaataa hooggansiisaa jedheen socho'aa ofii isaa tarkaanfii fudhachuu danda'u hedduu baay'ee xiqqaadha jechuudha. Baay'ee xiqqaadha jechuudha. Kanaaf warra faanoo kana deeggaranii akkasittiin dhiyeessuufii jechuudha. Odeeffannoo kiyya biraatiin akkuma suurarraa argaa jirtan kun Duuba Liiban Barraaqoo gargaaraa koomishineraadha. Ajajaa qajeelcha poolisii godina Booranaati. Namni kunis malaammaltummaadhaan qabamee hidhamuusaa odeeffannoon baheera. Malaammaltummaadhaan tibba darbe yookaan immoo yeroo darbe dheengaddaa moo kadeessa godina Jimmaatti poolisoonni gara 5-6 akkas malaammaltummaadhaan qabamanii hidhamuu ni yaadattu ture. Isiniif himeen ture. Koomishinerri kunis akkasuma malaammaltummaatiin qabame. Akka odeeffannoowwan adda addaa jedhanitti magaalota akka kutaalee biyyattii biroo warri qabamanii egaa akka maddeen adda addaa jedhanitti koomishinerri kun koomishinar Duuba Liiban Barraaqoo kan jedhu gargaaraa koomishineraati. Ajajaa qajeelcha poolisii godina Booranaati. Kontiroobaandistiidha jedhu. Kontiroobaandistiidha jedhu. Akka odeeffannoowwan adda addaa jedhanitti kontiroobaandii gara Eertiraan gara Naayiroobii jedhu Ugaandaa, Tanzaaniyaa fi Kibba Afrikaatti namaaf meeshaalee adda addaa deddeebisuudhaan warra doolaara maxxansaa oolanii bulanidha jedhu. Nama daddabarsuu meeshaalee adda addaa daddabarsuu jedhuga shakkiin nama kanarra jiru. Gara fuulduraatti poolisiin maarragaa maal akka irratti argatu manni murtii qorannoo poolisiin taasise irratti hundaa'ee murtii akkamii akka inni murteessu bilisa ba'aa yookaan itti murtaa mana murtiitu beeka. Garuu maalumaafuu malaammaltummaa adda addaatiin qabameetu amma mana hidhaa galee jira jechuudha koomishinarri kuni. Egaa warreen akkasii Oromiyaa guutuu waajjira mootummaa guutuu keessa jiru jechuu dandeenya. Waajjira mootummaa guutuu yookaan bakka hunda keessa jiru jechuu dandeenya jechuudha. Waan takka osoo qabamuu eegalanii yookaan guuramuu eegalanii waajjirri mootummaa waan duwwaatti hafuu fakkaata. Duwwaatti waan hafuu fakkaata. Kana koomishinar Duuba Liiban kun sanaan qabamee jechuudha. Gara biraatiin miseensota poolisii Oromiyaati. Tamam Ali. Yesarra. Godina Arsii Bahaatti dhalate. Hojiin kee maal? Poolisii humna Oromiyaa jechuudha. Iddoon amma jirtu kun eessare? Godina Gujii Lixaa aanaa Dibira Daawwaa. Ammaan kana eessatti argamta? Ammaan tana waraana bilisummaa Oromoo biratti argama. Biratti argamta. Obboleessa ta'oo? Illeen godina kiyyaa maal geessu? Hagi Lixaa aanaa Masalaa Jaamaa. Jireen poolisii hundaatiin waamicha ammaan tana uummanni keenya waraanni keenya godhanii isa taqabballee ammaan tana dhufnee aanaa Dibira Daawwaa Bulee Horaa. Aanaa Bulee Horaatti ammaan tana isaanitti waamicha isaanii dhageenyee dhufnee isaan ammaan tana simataa jiran. Waamicha waraana bilisummaa Oromoo ka obbolummaan godhe kabajjitanii dhuftanii jechuudha. Ayyee baay'ee galatoomaa jenne maqaa waraana bilisummaa Oromootiin nutis baay'ee isin jaallanna isin kabajjinaa baay'ee nutti toltanii
kanaan dura mooraa waraanaa yookaan mooraa mootummaa Itoophiyaa irra biyya garboonfatee bulchuu kana keessa turtan. Kanaaf yeroo achi turtanutti waraanni bilisummaa Oromoo akka mootummaan kallattii isin qabsiise isin himu waraanni bilisummaa Oromoo shiftaadha, hattuudha, nama nagaatu ajjeesaa, qaama immoo hidhannoo mootummaatiin gara isaanii deeme fa'aa hin balleessa, hin qalaa jedhaa turan. Hamma dhuftanitti gara waraana bilisummaa Oromootiin dararaan dhaanichaaf sodaachisa doorsaan wanni isinirra dhaqqabe maalti jira? Hamma aseenatti simannaa gaariidhaan haala gaariidhaan gammachuudhaan simatamnee kunoo maantanaa itti makamnee irraa fuuldura keenya ifannee jira. Waa mootummaan waliin duree diina nu godhee dureen wal ciisaa waan tureef amma garuu irraa barree amma kunoo bu'aa isaatis qabsoo isaatis hunda barree keessa barree amma tira kunoo nu qabsatanii itti makamneerra. Tamaama ta'u Waraanni dararaa isinirra qabnaan tira. waraanni bilisummaa Oromoo nama miidhaa hinataa jaallan waraana ta'eeti harka itti kennatan ajjeesee hamma dhiiga dhuguu isaaniitti jedhamee jechaa ture. Kun olola diinaa ta'uu barree waraana bilisummaa Oromoo waraana keenya kan bosona jiru waraana kabajaan maluuf maqaa hattuutii fi maqaa gantuu itti moggaasanii waraana Tigraay waliin jira jechuun maqaa isaanii kan diinonni keenya guyyaa kaleessaa irraa ittiin waamaa turan maqaa Shanee jedhamu moggaasanii fi ittiin waraana bilisummaa Oromoo waraana kabaja qabu kana ittiin arrabsaa turan. Kanaaf dhaamsi an dhuma kanarratti qabu obboleeyyanii fi jaallawan keenya kanneen wallaalaan ta'anii beekaa mooraa diinaa keessa zooranii mooraa diinaatiin dhuunfatamanii waraana bilisummaa Oromootii fi dhalaa Oromoo irratti rasaasa roobsan. Gidduu kana keessatti waamicha waraanni bilisummaa Oromoo godhe kanaaf kabajanii akka dhufan anis kabajaan gaafadha. Kanumatti aansuun immoo warroonni poolisii humna addaatii fi milishoota ta'an isaan gara Tigraayitti hidhamanii lubbuu aarsaa hin taane kaffalaa jiru. Isaan kanaaniifis koottaa asitti waliin qabsoofnee biyya keenyaaf duuna biyya ambaa irratti du'urra biyya keenyaaf duuna kan jedhuun dhaamsa qaba. Injifannoon uummata Oromoo haa ta'u bilisummaa wal gara. Kanaafuu gochii fi jechi mootummaan garroonfataan waraanni bilisummaa Oromoo hattuudha, shittaadha kan inni jedhu kamiyyuu soba akka ta'e bartanii firaa fi diina adda baafattanii erga hubattaniin booda mootummaan har'a biyya bulchu diina uummata Oromoo ta'uu isaa hubattanii jennaan qawwee mootummaan uummata Oromootiin dararaa jedhee isinti hidhe kallattiin uummata Oromoo baasuu qabsoo hidhannoo qofa ta'uu beektanii jennaan gara qabsoo dhugaa waraana bilisummaa Oromootti daramtanii jechuudha. Mee hidhannoo isin ittiin daramtanii qawwee arguu jirra hidhannoollee akka uummanni Oromoo isinirraa baruu fi mee hidhannoon keessan kamii? Gidduutti gala. Ajaa'iba galatooma baay'ee namatti tola obboleewwan keenya diinaa fira addaan baafatanii gaafa beekanii diina ofiirraa gara fira ofiitti gaafa baqatanu gaafa qabsoo uummata ofiitti daramanii uummata ofii garbummaa jala baasisaa fi dantaa ofii gananee ka uummataa callaa itti hiriiruun baay'ee namatti tola. Galatooma ulfaadha jenna gara keenyaanii waraana bilisummaa Oromoo biratti dogoggorri jira yookaan nama dhaantan nama miitan nama doorsicha nama sodaachitanii waan kana sirreeffadha yookaan immoo kallattiin irra isin jirtan kallattii dhugaati kallattii obbolummaati kallattii uummata Oromoo garbummaa jalaa baasu itti fufaa jettan immoo dogoggora qaddani sirreeffadha jettan mee tamaam. Nuti kanarratti yaadaa fi jaallawwan keenyaa warreen olola akkanaa oofanii waraanni bilisummaa Oromoo nama miidha jedhanii kun uummanni Oromoo guutuun isaanii qeerroo fi qarreen manguddoo fi hayyooleen garaagaraa hundi isaanii kun olola diinni oofu ta'uu isaanii akka hubatan jajjabeesseen dhaamsa dabarsaaf. Ammas taanaan waraanni bilisummaa Oromoo hin injifata malee hin injifatamu. Qabsaan ni kufa, qabsoon itti fufa. Kanaaf kun olola diinaa ta'uu Oromoonni hundi akka hubatan dhaamsuuf dabarsuun barbaada. Waraanni bilisummaa obboleessa keenya abbaa keenya kaayyoo jaalladhiin gammadaa irratti dhabame kaayyoo waaqoon guutuu qabe waan ta'eef kun murna nafxanyaan nuuf moggaase. Kanaaf murna nafxanyaa kana hordofanii akka jala hin deemne soba ta'uu mootummaan soba uummata gabroomsu uummanni Oromoo hundi isaanii akka baran. Nullee maqaa waraana bilisummaa Oromoo woboo zoonii kibbaa konyaa gujii lixaatiin baay'ee isin jaallanna galatoomaa isin hin jenna. Eid Mubarak. Achitti hafanellee fakkeenya gaarii taatanii jirtanii baay'ee